Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Akkam nagaa fayyaa jirtanii daawwattoota kiyya, akkasumas hordoftoota kiyya? Nagaa fayyaa wallaahi, alhamdulillah rabbil alamin. Isinirraa badee jira. Isinirraa badee dhiifamamaa gochuu hin danda'u, barumsaaf jee isinitti himee jira. Maal isiniif fakkaate? Wanta kanaan argitanii miti? Wanti tun wanta akka dukkaana fakkaatti. Dukkaana jechuun suuqii, suuqiin beeka'an kana kiyyaan akkanatti ani deemee barumsaaf deemee jennaan haga qarshii si jalaa badu jedheetiniin wanna akkanaa tana naa baneetiniin jedhee, garuu ani banillee hin jenneeni, yaaduma isaati ofumarraa yaadeetumaan wannoo godhe naa baneetiniin jedhe beeytanii. Innaa waan kana ta'eef jechuu suuqii tana immoo ani yaa natti hin tolu, isii dalaguu hin danda'u. Obboleettii tiyya biyyarraa fideetiniin isii dalaysiisa suuqatti. Akkana kun tana fakkaatti, shaggee'a baay'ifteetiniin shaggee'a, meeshaalee shaggee itti naqe, akkuma gaarii itti naqe, haga isin qabduuf haga isin geettutti wanna tokko hin hambifne, waa hundaa itti naqee jira jechuu, haga isin geettutti jechuu, waan silaa barbaachisee biyya kana keessatti barbaachisu hundaa itti naqee jira. Amma waa gochuu barbaade. Maaliif? Obboleettiitii amma keessatti gurguraa jirtu xiqqishuudha. Isii isituu hojjeta, amma isii ala gadi baasee ala jirti, isiin hin waama, isirratti piraankii hojjedha maali jedhaan. Kiyyallee bilbileetiniin yoo na jalaa kaase biiroo jira, yoo na jalaa kaase kiyyallee maal godhe dhufuu naan jetti, ol dhufuuf natti seenuuf taati. Wanna ta'eefi amma maal isin fakkaate? Wallahi meeshaa sirriitti itti naqe, bunnillee hin jira, sukkaarri hin jira, daakuu adda addaa hin jira, daqiiqaan jechuudha, ruuziin hin jira, wanni martinuu hin jira, wanti irraa hanqate hin jiru. Garuu ani piraankii irratti hojjetuu barbaada. Waan piraankii hojjetuuf nan arrabsinaa, nama galata sii oolee ati akkana goote gootaa jettanii nan arrabsinaa. Laalaa ila, meeshaan kunillee kan yeroo iskoortii kan jedhamu, meeshaa yeroo uumu akka tasaa nama jalaa waddadu bitanii kaayanii jiranii, kaartoonii kun gubbarra kaa'anii jiranii, maashaa Allah, sirriitti bitanii jiran. Amma obboleettiin tiyya garuu hin bootti, daa'ima waan taateef hin bootti. Nu galata kana hunda si oolleetiniin ati ganaa nu arrabsitaa jetteetiniin nu hin bootti. Homaa gochuu hin danda'u. Piraankii irratti hojjedha. Piraankii jabaa isaa irratti hojjedha. Haga isiin boottutti dhiisuu kiyyallee bilbileetiniin isin biratti arrabsaa hoona jalaa kaaseetiin jedhe. Suuqattiin tana fakkaatti, maashaa Allah tabaarakallaa. Rabbi jazaa isaa isa haa deebi'u. An homaa gochuu hin danda'u kiyyaa, rabbi jazaa isaa isa haa deebi'u. Akkanatti naa hojjeteetiin haala gaariin jira. Qarshiin lafatti si jalaa baduu mannaa qarshiin baankii taa'u gatii hin qabu, haa kanuma si dalaguu kunoo tirfii guddaa jedheetiin kana naa dalage jedha. Innaa waan kana ta'eef amma obboleettii tiyya hin waamaa, isaatiin caqasa. Garuu piraankii akka piraankii ta'e beekaa, nama galata sii oole ati maal jetteetini akkanatti arrabsitaa naan jettaniitiniin akkanatti hin muufanne, ishii isinillee nan arrabsinaa. Maaliif wanna wannoo ta'eef kun bishaan illee haala gaariin baay'isaniitiniin galchaniitiniin jiranii, nama walwayaaf xaragallee hin hafne. Mawalwayaa jechuun kan lafaan massa'aniif mawalwayaa illee hin hafne, waa hunda galchanii jiranii, wanti irraa hafe tokkochi hin jiru. Amma isii piraankii go'aa, isin cal'isaatiin cal'isaatumaan na laalaa, anannoo oyfa'a, amma kaameeraa oyfa'eetiin hin ja'a, hin beektu, hin aartii, hin boottii, baqa isin natti dhaarinaa kaa. Ishii mee kaameeraan kiyya ilaalame, isii hin waamasanii. Zabiiba, mee kottu. Kottu ka moobaayiliin eessin kottas kottaa taa'i, kottu ko as siqi, as taa'i, as taa'i, fida kun as taa'i. Eeshi qooyaa kiyyaan eessa deemte? Eh? Katamaa maaliif deemu? Meeshaa fiduuf ka suuqii. Ka suuqii, suuqiin isin naa bantan kana? Eh? Suuqiin isin naa bantan kana? Maal taate? Maal isin maa qarshii taphattan? Wanni isin suuqii akkanaa suuqii hin rabbaane isin naa bantaniif maali? Maa kolfitaa? Si iyyuu ka kana goosise? Suuqiin kun badduudha. Suuqii akkanaa ta gabayaa hin qabne, ta meeshaa hin qabne, qullaa maal gootanii naa bantan? Ati kana gurguruuf ta'e? Suuqii kun badaadha. Amana naa eegisiin jedhe malee suuqii hin rabbaanee, suuqii akkanaa suuqii xiqqishuu deebi'eetiniin immoo suuqii gabayaa haga ammaa haga dhufe kan nama bitu hin agarree moo, yoo isiin dhufte hin dhufinaa hin bitinaa jettanii immoo maal inni suuqiin akka kanaa? Suuqiin kun badaadha. Suuqiin kun bareeda, bareeda, siif bareeda. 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 Innaa bareedattanii hojjettanii Eh. saalfattanii qoy isin xiqqoo miti. Suuqii kun badaa. Ee badaa, ee badaa. Duruu Ani barbaadu galata hin akkana. beektan isin bakka galata hin beektan duruu bakka suuqii kun mishaa misha bakka. Maaltu mishaa? Suuqiin mishaa. Qarshii san hunda itti fixxaniitiin kan ijaartanii kana na Ee. himtanii maal gootanii bilbiltanii na himtan. Ee bakka. Inni dalagaa ofii dhiisee suuqii kana isinii banee amma isin suuqii kun bade jettan. Ajaa'iba qabdan. Ajaa'iba guddaa qabdan. Bakka. Ishee atillee isa gargaartaa? Ee duruu galata hin beektan isin bakka suuqii isinii banne bakka. An galata hin beeku. Ee. Maa waan akkana naa hojjettanii? Kana naa haa hojjettanii fi ani ka jee. Inni dalagaa ofii dhiiseetii suuqii kana isinii banee as asitti waliin dhiqamee suuqiin kun badeettan isin. Ee bada'ee. Badaa miti. Ati isa gargaaruu keetii? Ee kaa isin bakka tokko teettanii, isin waliin teettanii, waliin nyaattanii, waliin dhuydanii, ani yaa rakkoo kiyyaaf olii gadi deemaa, isin bakka wal gargaartan, akka badaa wal gargaartan. Suuqiin kun badaa amma suuqii kana nu isin jennee bane suuqiin kun badaa. Suuqii anaaf jettanii hin bantan kana najis. Maal inni akka kana wanni ati hojjetu? Ati kanaaf of dee ati illee har'a rakkaateetiin hin deemtu. Hin deema. Hin deemtu, mee odda nama ati mee maal gurgurtu? Hin deema bakka anillee suuqiin kun badaa miti keessa taa'u godhadhaa bakka nu isiniif jennee jarra erga diddanii bakka anillee hin deema, hin deema bakka. Deemi bakka atis deemi, wannummaa wanni gaariin isin hojjettan tokko jiru. Maaliin isin wanna gaariin hojjetan, maaliin isin kan qarshiin taphattan garuu? Suuqii kana Haraamaa miti? Suuqiin kun badaa. Ani ka akkanaati ka barbaadu. Ani ka akkana keessa abatu hin barbaadu. Akka akkana keessa maal go'aa aba? Ishi ati hoo yaaddu mee ati mataa keetiin ka akkana keessa aba. Bakka nu suuqii isinii bannee diddanii mi suuqiin misha jennee inni dalagaa ofii dhiisee asii dhufee isinii banee bira dhaabate dalagaa ofii nama bira dhaabatu dhabee bakka isin erga diddanii duruu galatan beektan bakka isinii beektan. Goggoyduu ilaalaa akkatti isiin goggoydu. Naasisan bakka. Maana kolfita? Bakka mana naasisan. Qoy. Booya jirtiyyuu. Dhugaa qabda qoy. Maaf bootta tiree? Wanni ati boottuuf maaliin bilbila? Isallee bilbileetiin si biratti mucuggwaa. Bakka maaliif suuqii bada jettarree? Suuqiin bada maayi? Indee suuqii. Indee. Amma kun si bira bilbileetiin hin honnoo jedha. Eessa jiraayyuu? Ishi. Kun amma si bira bilbileetiin isallee waan jiru likki likkii isaa itti ilaala. Inni illee bilbila hin kaasu ta'a. Beekan badeetiin hin jee waajibsii godhe. Hello, salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kiyya, akkam jirtu? Eeshi, ati hoo fayyaan kee? Ufaa jirta moo garam deemaa jirta? Jechuun nama waliin jirta, haasa'uun sitti hin tolu na fakkaata. Okay. Bakka ishi galgala si barbaada, amma ishi bakka deeme erga. Ishi. La inni illee amma biiroo jira na fakkaate. Biiroo jira. Likki likki keessan isallee waameetiniin itti hima. Atillee ammarraa shaanxaa kee sirreeffadhuutiniin tiraanispoortii sii kenna, qajeetiin hin deemu. Tiraanispoortii kee sii kenna. Tiraanispoortii bicha wanni ati narraa barbaaddu. Wanni biraa homaa miti. Indee suuqii si ijaarre jettee keessa teetti cablaaqaan daa'ima. Indee tiraanispoortii kee sii kenna. Amma nutu balleesse, nutu balleesse. An honnoo si fida. Manhaaraa si fida, qas jetteetiin hin deemtu. Ani bakka qaxxee deeman hin deema bakka ani hin deema suuqiin badaa miti suuqii mishaanuu misha jennee isin banna diddanii bakka galata waan hin beekneef ka galata kenna wallaaltaniiti. Dammoo maa bootta? Bakka sitti na aarsee kan suuqii kana isinii bannee nun diddanii. Innamaan reen boottaare? Waan ajaa'ibaati garuu waan akka keessan hin ta'u, homaa miti. Qoy. Hin rifattee? Mana rifachiifte. Amma ati dhugaman rifattee? Suuqii tana bareeddette itti amantee jirta? Ani abaqaa suuqiin bareeda jennee isinii bannee erga galata hin beekne isin maal isin namni akkanaa ishee maal inni namni akkanaa namni galata namaa hin beekne nu suuqii banneefi. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota kiyya, akkam nagaa jirtu? Yaa waan nagaa isinii ja'a. Ani sirriitti boochisa jedheetiniin barbaade homa tokko ijoolleen edaa ijoolleen yeroo maraa yeroo ammaa tun faxaaxaa homa tokko ani bootteetuma maraatteetiniin deemti jedheetiniin yaade, garuu isiin homa tokko agama natti taate. Ani anuu piraankii ta'ee ani isirra piraankii dalaga jedheetanii ofiiyyuu piraankii ta'ee jira. Waan kana ta'eef jechuudha. Ati ani garuu hin sobee soba jedhee waan gaarii naa hojjetanii maashaa Allah tabaarakallaa. Rabbi jazaa keessa isin haa deebi'u kiyyallee Rabbi jazaa isaa haa deebi'uu fi ani baddu jedhee isin osoo hin ta'in piraankii wanna jedhamu tokko jira. Yuutuubii beektaa yuutuubii jechuun kalee si argisiise. Innaa isa sirratti dalagee si boochisuu barbaade garuu ati hin boonnee bagan booyini oduu atuu boottee wanna daa'ima taateef natti agayamaa ture ati hin boonne ani kiyyaa silaa arrabsuu hedeeyyu kiyyaan immoo biiroo jira naan jedhee garuu ani silaa piraankii sirra hojjetu hedee ati maali ati faxaaxaan tun garuu Na arsitan bakka ani hin barbaadu ani hin deema ani deema ani hin barbaadu. Garuu gama bootte erabaakish baraan hin qalladee. Bakka ani na arsitan Hin deemtaam? Hin deema. Rabbi. Bakka isin aarini bakka hin sobee bara akkana bakka yuutuubii hojjetan akkana hojjetan hin baratta jee of dura. Araba naati shishaada hin bu'in ka bakka ishee giftiti ishee naa eessika. Maal si fakkaate jee akkanatti piraankii jechuun waan akkanaaf hin baratta of dura jee kuni piraankii jedhama ishee wanna namni tokko hin godhin wannuma namni tokko hin godhin gootee jedhaniin goote aniin namni sun immoo wanna dalagaa isaa hin taaneef hin dallana ishee hoo ati wanna gaarii naa gooteetiin hin jette immoo an akka badaatitti jijjiireetiniin si arrabsa siin jedha ati baqqaa maraattee waan biraa taateetiin hin jetta innaa kun piraankii malee onnoo miti nan himatin ishii maatiitti illee nan himatin nama tokkotti nan himatin kiyyatti illee nan himatin ishii kiyya addatti irra hojjanna nama lamaan irra hojjanna ee waan bada irratti hojjanna waan ta'eef kiyyaa irratti hojjanna ati hin boo'in ishii ani qoonjo ishii hin boo'in na jala wanni fe'e haa ta'u odoo badallee ta'e kanaa calallee wanna isin yaaddaniitiin naa hojjettan an honna tokko isin hin jedhu hordoftoota kiyya kunoo naa dhiifteetiin hin jette garuu hin rifattiin bootti je'eetiniin ture isiin akka achi ilaalutti nama boo'insa hedullee miti hoo deemellee hin deema maaltu natti hafa jechaaf na fakkaate waan kana ta'e salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh jedhee akkuma kaleessaa sanitti. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nagaa fayyaa jirtanii jedhee. Akkam nagaa fayyaa jirtanii? Eshi anillee dhiise fi bakka erga tapha jette dhiise fi jedhee piraankiin beektu tapha erga jette jedhan jette jedhee. Bakka dhiise laafanillee na rifachiisanii damma bakka amma dhiiseef. Eshi akka naan arrabsin itti himta hin arrabsinaa. Na arrabsinaa bakka dhiisee rafeen. Naa dhiifte miti ati? Eh. Bakka isaanillee akka nan arrabsine na hayyamsiiste. Eh. Bakka nan arrabsanii? Ishii bakka nan arrabsina maaliif kunoo eega tapha ta'e jette isiin piraank jechuun beektu tapha beekti tapha eega ta'e jette ishii. Ishii okee salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh haga umaa naa laalaa sheer like subscribe naa go'aa na jajjabeessaa je'aa kunoo gara tokkoon gara barumsa fiiga gara tokkoon akka sanittuu ka argitanii waan harkaa qabanii nama haafeessaa kanaafuu waan kana ta'eef sirritti naa laalaa sheer sabskraayibii naa go'aa ijoollee tiyyata biyya arabaa isin jaala isin kabaja iddoo guddoo isiniif qaba ishee okii salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu araaramni obboleessa.